Ummanni Walloo hedduu rakkaaman, beelaa fi cinqiin barsaaxilaman. Ummanni Walloo hedduu rakkaaman, beelaa fi cinqiin barsaaxilaman. Biyya fi jiraachuun rakkoo itti tahee, biyyarraa bahuudhaan godaanuudhaaf ka'ee. Biyya fi jiraachuun rakkoo itti tahee, biyyarraa bahuudhaan godaanuudhaaf ka'ee. Beelaa fi dheeboon lubbuu meeqa bahee? Beelaa fi dheeboon lubbuu meeqa bahee? Ummanni Walloo hedduu rakkaaman, beelaa fi cinqiin basaaxilaman. Ummanni Walloo hedduu rakkaaman, beelaa fi cinqiin basaaxilaman. Gubatee Walloon jalaa hanga gubbaa, namni ni waan hafne akka fonaaniidha. Gubatee Walloon jalaa hanga gubbaa, namni ni waan hafne akka fonaaniidha. Yaa Rabbii, dirmadhuuf tumsi isaan hundaa. Yaa Rabbii, dirmadhuuf tumsi isaan hundaa. Ummanni Walloo hedduu rakkaaman, beelaa fi cinqiin basaaxilaman. Ummanni Walloo hedduu rakkaaman, beelaa fi cinqiin barsaaxilaman. Ummanni Walloo hedduu rakkaaman, beelaa fi cinqiin barsaaxilaman. Ummanni Walloo hedduu rakkaaman, beelaa fi cinqiin barsaaxilaman. Wallorraa kan ka'e Finfinneerra dhufee, har'a qiblaniisa gamaa keenya gahee. Wallorraa kan ka'e Finfinneerra dhufee, har'a qiblaniisa gamaa keenya gahee. Usne hanga har'a musliimonni maraa dammaquudha qabnaa, kan fi dhalaa. Ummanni Walloo hedduu rakkaman, beelaa fi cinqiin barsaaxilaman. Ummanni Walloo hedduu rakkaman, beelaa fi cinqiin barsaaxilaman. علامة المنافق، علامة المنافق، tokko san keessa waada seenee balleessa, biyyaan nagayoomsa jechuudhaan asaasa, garuu ammaan tana hin jiru jechisa, hin jiru jechisa, hin jiru jechisa. Beekaa fi hayyuudhaas naqee mana hidhaa, shamarran waraanaan itti taphachiisa, ijoollee daa'immanii yatiimaa taasisa, rakkisee bochise, cinqeetii hiraarsa, cinqeetii hiraarsa, cinqeetii hiraarsa. Ummanni Walloo hedduu rakkaaman, beelaa fi cinqiin barsaaxilaman, saaxilaman. Ummanni Walloo hedduu rakkaaman, beelaa fi cinqii barsaaxilaman, barsaaxilaman. Amen. Faannoo, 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 laalaa kunoo. Kanoo waan. Wallaahi akkaan irraa hin qabne isa warinati. Faannoodha, Faannoodha kun, ilaala. Kuni Faannoodha akka jiru jira. Ijoollee jiillee dhaguun. Wallaahi Faannoodha, ijoollee jiillee loluura yaa ilmaan Oromoo. Warreen Oromoo Walloo taatanii agartee, Faannoon Jiilleetti Oromoo Walloo lolaa. Oromoo Kamisee, isin warri Kamiseedhaa akka itti isin ilaaltan waa takka Oromummaan ta'in. Dhageeffadha, waan inni irra kaate dhageeffadha, muuziqaan irra kaate dhageeffadha, muuziqaan irra kaate. Ilmaan Oromoo, makiinaa kana lakkaa'uu dandeessa, viidiyoo isin isa warreen jira. Makiinaa yoo xiqqaate makiinaa 10, makiinaa 15 faata. Warri Oromoo taatanii agartee kana keessatti ofirra kaa'uu jirtan. Eh? Waa takka wanni goonu hin jiru jecha. Kunoo laala. Kana fakkaata. Alaa ammaa dhufuura laala. Ilmaan Oromoo tahee warri Kamise irraa kaasee haga Cafaroobitti, Harxummaa Fursee, haga Axaayyii, Dawwee, warri Faannoo Jiillee keessatti Oromoo Jiille lolaa, Oromoo Baxxee lolaa, Oromoo Shawaroobiin lolaa, nuti asitti Faannoo ofirra keenyee, Faannoo akka nama nagaatti ofirra keenyee, ilaala, ilaala, laala, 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 kana fakkaata agartanii, kan ofirra keenyee wani teenyuuf hin jiru jechuudha agartanii. Habiibii kiyya kan loggomee ta'a wanni, laala, laala, akka dhufe kana. Faannoo kanatuun immoo Jiilla keessatti nama tumuu jira, nama xiyyiitiin fixuura. Nuti immoo asitti akkata ofirra keenya teenya. Yaa Oromoo dammaqaa! Dayyuusummaan hamma ammaattu hin jirtu. Faannoo yoo Jiilleetti uummata Oromoo tume, Faannoon Caffaa, Faannoon Arxummaa, Faannoon Dawwee, Faannoon Kamisee dhumuu qaba. Wanni nuyi teenyee ilaalluuf hin jiru. Hagana Oromoo of baraa, of baraa, of baraa, of baraa, yaa boo, yaa boo, of baraa yaa Oromoo. Wallaahi keenya kan baranaa Rabbuma beeka jecha. Ilaa kunis isaan ilaali. Ilaa kunis isaan. Makiinaa kana, viidiyoo kana ganaa nu irra deebi'ee lakkaa'uuf ta'a. Haga ta'e isin Oromoon Kamisee, Qalloo, Cirratti, Caffaa, Roobit hin taa'inaa, waan kana haa lolamuuti. Ilaa kun qawwee baatee deemuu na fakkaate, kilaasii isaanii baatee deemuu. Wanni kuni wanni Oromoo Walloo, Oromoo Sanbatee lolamee, Oromoo Qorii fi Harxummaa, Dawwee, Jiille, Qorii fi Harxummaa, Dawwee, Qalloo, Cirratti, wanni Faannoo ofirra keenya teenyuuf hin jiru. Ka'a, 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 ka'a. Ammana.